بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القيوم وغيره لا يدوم. كل شيء هالك إلا وجهه وله الحكم وإليه ترجعون. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي سبحانه وتعالى دريسا. الله غني عنا وعن العالمين جميعا. Rabbiin nurraahis dureeysa, addunyaa tana guuturraahillee Rabbiin dureeysa. Rabbiin haajaa takka nurraa hin qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii nuti dalaynu Rabbii waa takka godhuu hin dandeessu. Akkasuma immoo khayrii nuti hojjannu Rabbiidhaaf faayidaa takka godhuu hin dandeessu. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abaa Hureyraan gabaasu keessatti akkana nuun ja'a: Lan yudkhila ahadun amaluhu aljanna. Tokkoon keessan namnummaan tokkoohu ka dalagaan isaa jannata isa neeyxu hin jirtuu jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kana sahaabaan gaafatan: Walaa anta yaa Rasuulallah, atilleen dalagaa keetiin jannata hin seentuhii ja'anii gaafataniin. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam: hattaa ana illaa an yataghammadani Allahu birahmatihi, yoonifi Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaatiin, fadlii Rabbiitiin yoonifin hagoogamuu baadhe malee, Rabbi yoon hagoogachuu baate, anillee dalagaa tiyyaan jannata hin seenu jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleetti tiyya, salaanni nuti salaannu, soommanni nuti soommannu, ibaadaan Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa goonu waan rahmata Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa saniif sababa nuu tahee Rabbiin jannata nuu kennu malee, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mindaa dalagaa teenya tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dalagaa teenyaan nu naqu miti. Obboleeyyan kiyya, jannanni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qaaliidha. سلعة الله الغالية، ألا إن سلعة الله الجنة. Meeshaan Rabbii qaaliidha, wanni qaaliin sun jannata jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Obboleen kee kabajamoo fi qaalii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa salaata keetirraa duroomaadha, soomana keetirraa duroomaadha. Feetu salaataa, feetu hin salaanne, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan isaaf goonu takka illee hin jiru. Duba obboleen kiyya, lubbumaa teenya jennee akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajaja kee fudhadhe, yaa Rabbii kiyya rahmata naa godhi jechuu dandeenyutti, obboleeyyan kiyya, lubbuma teenyaa jennee yoo ibaadaa goone malee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurraa duroomaadha. Rabbiin dachii tanas, samii tanas, waan arkinu addunyaa tana hundaahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa duroomaadha. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggan fi qiyaamaan dhaabbatee garriin afuufamtee dachii tanas ni mara, wanni hundinuu dakkan dakkaa taati jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kun hundinuu maal nu garsiisa? Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akka waa hundarraahu dureessa tahee nu garsiisa. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guddaa tahee, Rabbi san malee wanni addunyaa tana gubbaa jirtu hundinuu dhabamuuf teessi jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Obboleeyyan kiyya, lubbuu teenyaa jennee ibaadaa haa goonu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra ibaadaa isaanii xiqqoo tana laalee Rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmata godhee fi jannata isaa saniin qananiisu Rabbiin anaaf isinis nu haa godhu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.